Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota Zaddoo Arshii, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani nagaa kooti, galata Rabbii. Isinillee bakkaa fi lafa isin jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Isiniif haa baay'atu isiniin jecha, isinillee bakkaa fi lafa isin jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Dhugaa dubbachuudhaaf adha. Adha jechuudha guys. Dhugaa dubbachuudhaaf yaani akka durii waa'ee Sa'idiiti, waa'ee Sumayyaa haasa'uuf hin dhumne adha. Yaani waan dhugaa dubbachuudhaaf keessa keenya dhagahame tokko, waan gadda gadda onnee nama cabsu tokko, subhaanallah. Innaa algaa kiyya guys, waan biraa seenaa. Egaa gadda onnee nama cabsu tokko, dhugaa dubbachuudhaaf yaani waan dhagahame tokko dubbachuudhaaf dhufe jechaadha guys. Innaa akkuma suuraa kana asirraa argitan kana, mucaa kana jechaadha. Subhaanallah, wallaahi Rabbiin du'a akka malee Rabbi namarraa haa qabu. Wallaahi du'a akka malee Rabbi namarraa haa qabu. Yuunivarsiitii waggaa meeqa baratee, subhaanallah, waggaa meeqa itti dadhabee, itti ta'abee, itti xaaree baratee, guyyaa eebba isaa, subhaanallahi, wallaahi Rabbiin du'a akkanaa namarraa haa qabu. Du'a dafxaa, du'a wallaahi osoo, subhaanallahi, baqa yaani du'a akkanaa Rabbi namarraa haa qabu, du'a dingataa jechaadha. Innaa waggaa meeqa yuunivarsiitii itti xaaree, itti xaabee barateeti, gaafa eebba isaa du'e jechaadha guys. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko namatti hin dhagamu guys, subhaanallah. Innaa sababa maaliif yoo akka jettan taate, sangaadhuma eebba isaatiif bitametu, eebba isaatiif qalamuudhaaf bitametu isa nyaatee isa ajjeese jechaadha. Maal jettan waan akkanaa? Walahi baay'ee tokko yaani namatti hin dhagahamu, subhaanallah. Bakka yaani guyyaan tun yoo nama geetteetiin hin jette, bakka wallaahi yaani gufummaa illee nama ajjeefti jechaadha. Egaa kana gufummaan illee nama ajjeefti jechuudha. Mee ilaalaa mee, dhugaa dubbachuudha. Nufaati fakkeenyaaf warroonni akka keenya kana yaani biyya namaa jiru kuni, dhugaa dubbachuudhaaf ta'amnee xaarree xaarree xaarreeti waanuma yookiin naan xaarree sanitti illee osoo yookiin naan haratti hin galfatiin biraa ka deemnu itti baay'ata jechaadha yeroo tokko tokko. Wallaahi Rabbiin tokkichi waan akkanaa namarraa haa qabu. Rabbi waan akkanaa namarraa qabu, du'a akkanaa Rabbiin namarraa haa qabu jechuudha. Innaa kanaaf maal maal jechuudha dhufe yoo jettanii, wallaahi jechuun subhaanallah. Bakka yaani yeroo hundaa wallaahi uf gannee taa'uun nurra hin jiraatu guys, keessattuu ijoolleen yaani wallaahi jechuun bakka Rabbii keenya kadhataa, salaata keenya salaata, keessattuu ijoollee muslimaatii dhaamuu jiran dhaamsa kana, salaata keenya salaata, hamma dandeenyetti yeroodhaan salaata, hamma dandeenyetti. Rabbii tokkichi bichaa nuuf haa laafisu. Wallaahi wanti kamuu biyya kanatti wantummaan namaa laafu hin jiru jechuudha. Kan waliinuu arguu jiru kana, sa'aatima salaataa yeroo gaa'eennee salaatuun ni ulfaata jechaadha yeroo tokko tokko. Innaa Rabbi nuuf haa laaffisu. Hamma dandeenyetti wallaahi afaan keenyallee haa eeggannu, arraba keenyallee haa eeggannu waan badaa irraa jechuudha. Maaliidhaaf jettee yoo jettan, waan kana fakkeenyaaf viidiyoolee namaa garaa gara jala deemtanii, fakkeenyaaf commentiilee babbadaa barreessitanii, maal jettanii, yaada yaani hin taane hin taane ka kennattantu jira jechaadha tokko tokko. Dhugaa dubbachuudhaaf fakkeenyaaf yoo obboleettii ta'e, obboleessa kiyya, commentii kana barreessite biraa deemte jechaadha, bakka irraanfatte sii galte. Garuu wanti suni akka ati irraanfatte san irraanfatamnee beeki, ni katabama, ni barreeffama, ni kaa'ama jechaadha. Innaa kanaaf of eeggannoo haa goonu, waanuma hunda keessattuu of eeggannoo haa goonuu dhaamsa kiyyaa. Ana fakkeenyaaf wallaahi viidiyoo namaa ni ilaala. Garuu tasa ta'e commentii hin kennu. Natti tole dhiisa, commentii hin kennu baay'inaan. Isin galtee commentii hin kennu. Innaa yaani waan dirqama dirqama sanitti hin taane tokko, waan fedha keessan ta'e tokko jechaadha. Bakka fedhuma keessan waan hin taane hin barreessinaa, dhiisaa malee. Innaa kana isiniin jedha. Rabbiin tokkochi wallaahi akka deemnutti akka teennutti Rabbi nu haa eegu. Rabbiin nu haa eegu, wallaahi laazim. Innaa kanadha. An fakkeenyaaf mucaan tokko Wallaahi ijoolleedhuma waliin guddanne, ijoolleedhuma waliin guddanne, haguma an as dhufe duuma dingataa akkuma kana jechuudha. Subhaanallahi, bakka bayeetuma alumatti hafe. Isinii galtee? Waan akkanaa kana fa'aatu jira irra baay'ina, hatta yeroo kana keessa waan akkanaatu baay'ataa hattan jechaadha. Innaa wallaahi hamma dandeenyeen gama rabbii keenyaa deemine, yeroo hundayyuu, yeroo hundayyuu wallaa waan gaarii yaadu, namaafis waan gaarii yaadu, yoo barreessine illee waan gaarii barreessu. Yaani hattan sammuma keenya keessattuu hatta yooma yaadne illee waama gaarii wayii namaaf yaadu. Gaafa san rabbiin wallaahi waan keerii namaa saniif yaadne san rabbiin nuufillee taasisa jechaadha waan keerii sana. Innaa kanadha, mucaa du'eef ammootiyyuu wallaahi rabbiin biyya isa taa salphattu. Akkas jenna fayaani kana hojjedhamuuti waan biraa isinitti fakkaatini. Maal jennaan, nuti uummanni musliima fakkeenyaaf warroota amantii biraatiin ala osoo jiru du'e rabbi haa araaramuuf jechuu hin dandeenyu. Maal jennaan, seera shari'aa keenyaa ittiin dhoorgaa jechaadha. Malee yookiin jibbasa isinirra qabaanneetii miti. Innaa kanas asuma akka nu hubattan barbaanna. Biyyeen isatti haa salphattu. Boolla isaa daadhiin haa guutu jennaa. Innaa yeroo hundaa yaani du'a tana akka baqqaa nurraa fagoo jirtu wayitti laaluu hin qabnu. Wallaahi du'a tana akka waan nurraa fagoo wayii jirtuutti yaaduu hin qabnu, laaluu hin qabnu jechaadha. Akka nu bira jirtu wayiitti laaluu qabna yeroo kamu. Innaa maal jennaani, gaafa dhumse, gaafa dhufte haga libsuu ijaa tanatti bakka yaani taatee jechaadha wanti taamtu. Innaa kanadha, rabbiin tokkichi wallaahi nu haa eegu. Itaa mootiyyuu suura kan asirra isiniif kaaya. Asirra isiniif kaaya jechaadha. Egaa mucattiin tun maal jetti? Ani viidiyoo isiniif finne, viidiyoo mootiyyuu YouTubeiin hin eeyyamu waan ta'eef viidiyoo nama biraa hin eeyyamu. Viidiyoo dhummataa kiyyaa yoo dalagee ta'a malee kanamaa hoo keessuma keenya ta'u jechaadha. Innaa kanaaf maal isiniif fide hojjeta, suuraa isiniif fide jechaadha. Maybe tokko tokko keessa arguu dandeettan jechaadha. Innaa maal jetti? Subhaanallahi, akkuma kenna mana madaabii keessa hojjetti jechaadha. Osuma hojjettu aasidiin kuni, aasidii inni akkana kunoo qorqoorroo kana akkana kutee gubee, kutee keessaan gadi bahe kana, isin galtee, kutee gubee keessaan bahe kana, isin galtee, akka tasaa maaltu akka jisse bichaan hin beeku, isinillee ifa hin goone isinis jechaadha. Kanatu jissee, waan kanatu akkana godheettee ifa nuuf hin goone jechaadha. Achirraa gadi jigee, isin galtee, bakkee hiqaan kaa'amu san natti fakkaata. Waan akka sarraa hin jiru, fakkeenyaaf mana madaabota keessa hin jira yeroo tokko tokko. Yaani bakka tokko tokko jechaadha. Innaa isa irraan gadi jigee akkasitti qorqoorroo kana kutee jalaan bahee qorqoorroo kana akkana gube jechaadha. Akka argitan kana gube qorqoorroo jechuudha. Innaa maal isin jechuu barbaade, wallaahi rabbi isin haa eegu. Waan wayii, isinii galtee, waan wayii bakka taf jettanii harkaan hin qabinaa, wantoota fakkeenya hin beekne, waan akka winna qadaada qabu, isinii galtee, wantoota hattan Cloroxii yoo ta'u harka keessan hin qabinaa. Isinii galtee? Waan hamaadha wanni kun. Waan hamaa dhugaa dubbachuudha. Akkam fakkeenya qorqoorroo gubee kutee kutee gubee kanatti, isinii galtee, osoo namarra bu'ee bakka sekendii takkitti keessatti lafee fi foon wal gadhiisisa jechaadha. Kun beekamaadha. Maaliif akka arguu jiru kanarraa jechuudha. Innaa maal isin jedha, waan argitan tokko taf jettanii harkaan hin qabinaa. Hin fida isaan maybe yookiin naan maaluma akka fidanuu an nagarramaa garuu waan kana bara. Wallaahi lafaan qulqulleessuuf kun ka lafaafuu ta'uu miti. Akkanaa kun maal lafa namni irra deemaami? Mee maal maal fidan? Ani hin beeku, garuu isaan fidanii mana ofii keessa kaataniif wallah an na dhiba. Tasa yookiin naan ta'anii bitanii katan ani hin beeku. Maansaa. Innaa maal isiniin jedhaa? Waan wayii akkuma argitanii taf jettanii harkaan qabdanii maal hin jedhina. Yookiin wanti sun waa isin miidhu ta'uu danda'a. Isinii galtee? Kanaadha. Walumaa galatti gorsi kiyya keessattuu ijoollee as dhiyoo kana biyya irraa dhuftanii fi rabbi isin haa eegu, ofiillee eeggannoo godhaa isin jedha, akka jabaa of eeggannoo godhaa isin jechuun barbaada. Itaan mootiyyuu wallaahi yeruma kam waan gaarii namaaf haa dhaamnu, yooma dhaamsallee ta'e waan gaarii namaaf haa yaannu jechuun dhaamsa kiyya. Hatta uma barreessinu illee yoo taateen ittiin jette uma gaarii haa barreessinu. Ana gammaa darasitti garuu commentii badaa alhamdulillah haga viidiyoo kana hojjechuu jalqabe argee hin beeku jalatti. Komentii badaa argee hin beeku jechaadha. Kaawwina nama biraa ana jalatti arrabsa arga malee jechaadha yeroo tokko tokko. Sanumayyuu dhiisa, maaltu siin galche, maaltu siin gahe. Bakka dhiisa, yaani wallaahi waa hamaa hin barreessina. Namuma biraatiif waa hamaa sana hin barreessina. Feeta akka gorsaatitti, yaa obboleettii tiyya, akkana akkana godhii. Isa nama san biratti si dhaqaati, yaa obboleessa kee, akkana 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 godhii, yoo dandeette dhiifamallee naa godhiiti. Yoo si balleessa mootii dhiifama hidhii barreessi yoo dirqama sitti. Yookiin namoota dhiisaatiidha, yaani dirqama hin qabdu waan taateef jechuudha. Innaa kana isiniin jechuu barbaada, guys, hadha kanaaf dhufe. Guys, hadha guddaa haasa'uun barbaadu. Samoonni kana ofii hirriba na dhooge. Dhugaa dubbachuudha, hirriba na dhooge. Sa'aatii meeqa isin fakkaata? Subhaanallah, wallahi sa'aatii 2:15 waan isin dhibu. Hirriba na dhooge. Kanaa namittiin tiyya manaa deemte. Bakka guyyaallee hin rafu, halkanillee hin rafu. Adaayyuu bakka kophaa keessan teetta wallaa cinqatee hamaa isin dhagama, guys. Akkan ofirra arge. Yeroo hojii hojjedhu sanii dhugaa dubbachuudhaaf osoo guyyuma takkeetti illee bakka boqonnaa fudhadhe maaluma akkan na gube jedha. Isin galte? Amma wacha ilaalee argu, yaani yoo yaadu, wallahi hojii sana osoo hojjedhe jedha. Garuu amma hojii takkeetti hin jiru, isii waa as hin jirreef, ijoolleen isa hin jirtu, anuma qofatu jira. Bakka yaani subhaanallah, inuma ciisa, inuma ka'a, maal jedha, bakka wama takka wanti hojii waan hin jirreef baay'ee tokko na dabbareera jechaadha. Guyyaallee hin rafu, halkanillee hin rafu, akkanumatti taa'aa bula. Kanaa mannaa ijaazaa deemu hidheeti, sanillee natti illee hin tolle, dhiise jechaadha. Boqonnaa ijoollee bira deemu hidheeti, natti hin tolle, sunillee dhiise. Egaa inshaallah samoon inni galti namittiin tiyyayyuu innaa kana isin jedha. Kanaaf jecha sa'aatii kanaan ka'eeti viidiyoo waraabaa jechaadha. Sa'aatii 3 ta'uu guyyaa 9 jechaadha, sa'aatii 9 halkan keessa. Inni kana isin jedha, nagaa naaf bulaa, fayyaa ta'a isin jedha. Halkan gaarii qabaadhaa isin jedha. Bye bye. Maybe sa'aatii gadhiisuu beeku viidiyoo kana, boru gadhiisuu danda'a, iftaan gadhiisuu danda'a, hin beekamu. Walumaa galatti sa'aatii isin bira gahe itti fayyadamaa isin jedha waan kana. Fayyaa ta'a, nagaa naaf jiraadha isin jedha. Bye bye.